sobuun immoo cubbuudha. Inni miidhames utuu dhugaa qabu inni miidheera tun jedhinitu ati dhiisiidhaanitu dhugaa jedhatanii araaramanii sun cubbuudha. Abbaa keenyaan araaran naqinii jaarsummaa namaan taa'inii cubbuu nutti fiddaa jennaan didee jaarsummaa namaa dhaqaa sun cubbuudha jedhe. Obboleessi keewwannaan obboleessi keenya gabaabaa gaafa gabaabaa waliin dhugaa gaafa dhugu namaa ittiin ol lolaa mataa wal dhahaa gabaan bahini dubbii nutti fiddaa jennaan gabaa xallisaa hin bittuun gurgurtu gabaan bahini jennaan gabaa xallisaa dubbii fiddaa har'as dubbii nuuf bituu gabaa bahee haati ta'e jennaan haati ammoo koyettiidha farsoo xinnoo tokko naqxeetu warri ollaa mana jalaa yoo isheen geeshoo gootu yoo isheen biroo gootu yoo isheen maarree gootu arganiiru wanta ittiin cuqqeen dabartu waamanuun dhufanii ammoo warri fagoo jiru ammoo fagoo yeroo yuun qabanii hin hafiniif hin qomatiniifitu itti mudhatte jechuudha. Innaan asummoo natti jedheen gubbaadha. Tole namichi minaan nawwee innaan minaan baranaa dhaamoo barreen gaddaa dhaafan si gaaffee nan argaa minaan haarawaa garuu naan kun barreen gaddaa hirboo safareetu hir'ateetu waan nyaatu dhabeetu liqeeffateetu ittiin barabalee kanaaf minaan haarawaa baranaa liqaa barreen gaddaa baasaa waan boruu har'a nyaatee ittiin barabalee kanaaf minaan kun ka barreen gaddaa liqaa baranaa miteetu saawwii yoo ennaan saawwii dhaltee qulloofte ka jedhu yoo dudduubuu fadhe yookaan achi dhugaraatti hafe yookaan yoo deebitee nyaatte maal bira dhaabbatu miti aannan gogsiti maal taati kanaaf kan isheen dhaltee jedhu gaafa isheen dudduubuu fattee qulqulloofteedha kanaaf kan si gaafattee sani kunii dudduubuu fattee itti mummuufannee malee dhaluu isheen nan arge jalbiin jala jettee kani reeffa baatanii deeman yoo baay'innaani inni immoo dubartii haa taatu dhiira taatu beekaa hin beeku garuu yoo waaqni laate namni kun ilmoo godhatte yoo taate yookaan ilmoo godhate yoo ta'e yoo ilmoo jalaa qabaate soba hedduun jiru yoo ammoo garuu ilmoo hin qabaatin dhuguma si dadhabee jiru. Maal jettee jennaan antalli tana fakkaatu siin jedhe isii kana fuudhaa qarmaan walii galan ogummiin umuriin hin murtaa'u Oromoo waan kana mammaaku hundumaa qaba amma nuti mammaaksa sheekoodhaa jennee ceena garuu ogummiin alaasamni isaa hagam fagoo akka ta'e midhaagina akkamii beauty isaa ergaa hagamii dachaa akka qabu dhugumatti himaamuu dandeessan. Keessa keenya duwwaa miti. Tuma qabnu kana itti fayyadamuu dhabuu, dhageeffachuu dhabuu, gurra kennuu fi dhiisuudhaa fi kabroo ooyisuu kabroo mi'eessuu kabroo fakkaachuu ifnee isa kan keenyaa kanatti yoo deebinee keessa laalle ergaa jajjabduu qaba. Beekumsi kana caalu hin jiru. Garuu gabaabsee waan jechuu barbaadu jalqabii beekumsaa tokko waaqa sodaachuudha jennuuti. Jalqabii beekumsaa tokko biraan ammoo of beeku. Of beekuu jechuun immoo maal jechuudha? Isaa an har'a isa sin barsiisu. Beekumsi ijoollee keenya guyyuu dafnoo guyyaa ekeraa, kakaasaa guyyaa biqilaa, roobii guyyaa gosobbee, kamisa guyyaa teetee, jimaata jimmuu dhiigaa, sanbata dhaabaa lakkuu, jii guyyaa 27 qaban ammoo makan ayyaana qabanii. Yoo amma sana illee keessa deemuudhaaf kun maal baasaa ijoollee keenya nu gaafatan what is the pragmatic function, the practical function kana beekuun isaan ittiin challenge godhan kan mee minaan ta'a bishaan ta'a naannoo gaafatanii biyyatti ijoolleen ga'eessu
so master's number 7. What is the practical function? Amma safu jetta wanni beekumsa Oromoo kun amma waa sadi tokko beekumsa waan waaqaati waan uumamaan tokko beekumsa waan cubbuu ayyaanaan tokko beekumsa waan safuu social moral order jedhu kanaan amma waan safuu nuun jetta ajjeefamaa jira saamamaa jira bu'aa jira qeessaarraa buqqahaa jira waan safuu nuun jetta maal matu keessaa coba midhaan ta'a daabboo ta'a safuu nuun jedhu Asittis kanuma falaasamichi is a pragmatic, practical one kun rhetoricsii, aestheticsii. Sun ammoo waan yeroo bashannanaa itti bashannanuu itti bu'aaru waan oolu malee xiyyeeffati waan saayinsii asitti xiyyeeffati waan materialii asitti xiyyeeffati isa ittiin jiraatan har'a hirnanaa xiyyeeffati waa'ee identitiitii miti. Waa'ee beekumsa isa Oromoo taasisuu miti. Waa'ee Oromummaa miti beekumsi. Yoo taate sun faallaadhaan paradoksii biraadhaa jechuudha. Kanaaf keessi keenya duwwaadhaa kan jennu yoo taate keessi keenya duwwaa miti guutuudha. Ana har'a waan isinitti waan isin hin beekneen har'a waan isin irraanfattaniin isin yaadachiise. Miti akkasiin waan nuti baruu barsiisuu kunuu waan irraanfanne wal yaadachiisu malee waan haaraan isin beeksisanii yeroo fudhannee silent movement isa jennu keessa keenya dhaggeeffachuu mediteet gochuu yeroo qabaachuu beekumsiisa sana beekumsi jiru kana beekni gochuu kapitaalaayiz gochuu achirratti jabeessuu ijaaraa deemuu yeroo qabaachuu maatiin waliin raawund teebil yeroo miil taayimii yeroo maalii yeroo walgahii torbanitti si'a lama haa taatu waliin qabaachuu beekumsa kanatti wal qaruu isa kana beekumsi inni kun immoo guutuu yoo hin jiru ta'e ammoo beektota itti gaafachuu itti afeeruu kottu torban tokko waan nutti hin deebi'u wayitii ja'a sa'aatii afurii jennee yoo amne guyyaadhaan guyyaatti torbanitti atleast ji'a keessatti nam lama yoo qabaanne yoo arganne kaalaamtaa jiru karaa kinesii jiru kamaa beeku duraan akkasittiin ijaaraa deemuu dandeenya never too late